Seenaa namu. Oromoo seenaa dubbii gabaabduun isinii himaa gaafadha. Mataa ifi nyaatina seenaa. Oromoo seenaa dubbii gabaabduun isinii himaa seenaa. Oromoo qofaami namni Itoophiyaa ta'e hundi seenaa. Ethiopia, Somalia, wherever, seenaa. Africa, wherever. Namni addunyaa hundi seenaa. Especially Oromoo, ilmaan Oromoodhaa seenaa dubbii gabaabduun isinii himaa. Qabsoo gabaabduu. Share godha feeti sharing godhini isin yeroo kana namuu natti hin dawwalina please natti hin dawwalina please dhaggeeffadhaa share godha waan kana viidiyoo kana wanta kaan isinii himaa ilmaan Oromoo dhaggeeffadha. Especially warra booyu tokkoon jibbaan. Yaa Rabbi ati dhiira taatee maa boocha hin booyin. Dubbii gabaabtuun siima akka dhiira lolii teessee akka dhalaan hin boochu booyi dhalaan teenyaa gisee qabsarra jirtu hin boochu. Areeda dhedheeraa kana sheekota taa'ee naaboo yaa rabbiin ka'eef irraa lolu siin jee malee taa'ee boo hin jenne adeero dhaggeeffadhaa wayin isinii hima dubbii gabaabduu Oromoo bilisummoo feeta. Oromoon bilisummoo feetu dubbii gabaabduu takkaan isinii himamma. Sheer godha dhaggeeffadhaa seenaa. Sena share. Sena nama wati ko takauto ane share gora sambod isinii hima dubbii gabaabduun isinii hima. Bilisummaa Oromoon bilisummuun waan takko hara takka karaa san inni isinii hima karaa san itti dalagadhaa dhaggeeffadhaa Oromoo. Booyaat munolina dhiirti tun gabbaatee akka dhiiruma areeda gurguddoo qabdu yaa Rabbi jeena maal boochatti dhiira qaanyiidha hin booyin na alatullah aleek isiniif ni maa dhaggeeffadhaa sheer godha hotta isiniif ni maa Oromoon akkatti bilisoomtu. Karaa tokko qofa karaan isin bilisoomtu warri biyya alaa keessa jirru waan goonuun isinii hima kaa biyya keessa jirrus waan goonuun isinii hima lameen san goonaan Oromoon bilisoomna daan dhume dubbiin. Seenaa sheer godha namni xiqqoo hawayyaa umee haa dhagaan sheer godha. Allah ifillee seenuun fedhu gin dirqama kiyyaarra dirqama takkaaf seene dirqamni inti seeneef hadhooneetiin jiraan
Oromuma zalaalam Oromoontu zalaalam boochu garaan numa daawe ani fiifiin boo asii no more adeero booyaa ooluu hin dandeenya adeero takka wanni booniif hin jiruuti sheer godhaa naqa Oromoo tana hoottaa dhaggeeffadha isiniifin himaan especially warra biyya alaa jiru Kanaadaa, Ameerikaa, Awurooppaa warra jiruufin himaan hiriira bahaa ooltan iyyaa ooltan namni isin dhaga'u jiru akka namni itti isin dhaggeeffatuun isin hima aayidiyaa takkaan isin hima aayidiyaa bareedduu akka loonii iyyitanii galaa ooluu miti dhaggeeffadhaa Oromoo maarre Oromoo minaamin yeroo gabaabdutti Oromoon akka bilisoomtu an harkaa hin qaba isiniif hin daan dubbin dhumte sheer godhan hunda uume seenaame xiqqisho isiniif hin hima Oromoo tana bilisoomuun waa wiik torban takka keessatti Oromoo tana akka addunyaa kana dhaggeeffattu godhuun aayidiyaa harkaa qaba. Akkanumatti tetteessanii yaa Rabbi yaa Rabbi dhiira sheekaa fi jiddii jan akkanatti tatta'anii boo'an dhiirti gisee boochuu giseen akkana laaluu qaanyi narra boo'uun feesisu akkamit boochaa na alatullaa aleeka akkamit boochaa boo'uun qabdu adeeroo aayidiyaa takkaan isin warra amma kuni warra biyya jirutti dhiisa warruma Awurooppaa Ameerikaa Kanaadaa jiruufin himaan amma waan godhuu qabdan dubbii gabaabduu takkaan isin dhaggeeffadhaa gabaabduudha dubbiin addunyaa miti jinni hundaatu kan uujee lafaa ka'ee isin dhaga'u ta'a waan hin anjuusan godhaa san booda Jawaar Mohaammed hidhameemi anuu Jawaaraa jaamma Yuusuf anaa isii karaa isinii kana dhaabbadhu hanga Jawaar du hanga Baqqalaan du hanga Kaan du tetteessaniituma iyyuu miti hin dalagoo dalagaan takka dalagaa dhugaatii isin garsiisu Oromoo qofaa miti tun Oromoo bichaarla Itoophiyaa lahoona hizbullu nama Itoophiyaa ta'e hundaafu dhaggeeffadhaa laakiin namni Oromoo gabroomsachuu fedhu dhaggeeffachuun fedhuuti san deema dhaggeeffadhaa uummanni Itoophiyaa shanyiin bira seenaa ammallee guutama gisee xiqqishoo guutamtan isiniif hin hima sheer godhaa nama hunda invite godhaa haas ani viidiyoo rabbeeti isin haasa'u adeero dirqaman ol baasan dirqamni ol baasu waan takkittiisan bilisummaa ilmaan Oromootii fi bilisummaa mataa kiyyaati ani ilma Oromootanis lafeen abbaa keenya obboleeyyan keenya dhume faamilii kiyyaa dhume ollaa kiyyaa dhume ilmaan Oromoo hundaa dhume ilaa arraan tanaa Oromoo akka saree laalan tanaa Oromoo akka nugusa akka laalamuu teessu ni goonu akka itti goonus aayidiyaa an harkaa hin qaba ammaan tana wallam duorda aan isiniif nimaatii gabbaa especially itti dhiis warra biyya jiru itti dhiis Ameerikaa Kanaadaa Awurooppaa Eeshiyaa Middle East biyya adda addaa biyya alagaa keessa jirtanii isiniin ammaan
biyyuma fedheew especially ollaa Itoophiyaa ka jiruus maa hunda waan isin gootan isinii moo dhugaadha waan sa yoo gootan Oromoon ni bilisoomti yoo san hin goone olta zalaalam iyyaa olta namni si dhaga'u hin jiru nama beekaa kee numa ajjeesan numa duuta Oromootan akkuma loonitti irra deeman adeero kaan bitanii kaan maalqatti qabdanii namni Itoophiyaa kana jiraachisu jiru nama Oromooti jeneraal Oromoo Haile Sillaasee miti Minilik irraa kaas Goobana Daaca irraa kaas ilma Oromooti halagaa dura deemee Oromoo tana ficcisiisee Oromoo tana lafa qabuus namuma keenya namni biraan jiruuti. Ana isinima dubbiin gabaabduudha. Dubbiin xiqqishoo takka. Kadhaasin feesisu. Qawweesin waahu. Qawwee malee bilisummaan hin jirtu. Gina immoo karaa biraa jira qawween. Ana isima qawwee dhugaatis. Warra ala jiru makan. Warri ala jirtan. Khabiyyatti disa warri Itoophiyaa ala jirtan. Sheer godhaa waan kana dhaggeeffadha. Itoophiyaa ala warri jirtaniin isiniima. Itoophiyaa ala warri jirtan dhaggeeffadha. Isiniifiin himaa sheer godhaa. Seenaa ammallee wayyaa nama waa xiqqoo ammallee seenaa invite godhaa isiniifiin himaa. Sambooda waa week torban takkatti Itoophiyaa tana jetteeti Itoophiyaa dhaggeeffatan Oromoo akkana dhaggeeffatan dirqaman dhaggeeffachuu ta'an. Kana ana isinima Oromoo yoo na dhageessan dhaggeeffadhaa sheer godha. Yoo bilisummaa feetan sheer godha dhaggeeffadhaa. Kana hunna. Dirqama ol na baasa kana sheerii video rabbeeti saasa'uu minaamin isin fedhuu minaamin garaan numa daayarra. Dhiiga obboleeyyan kiyyaa baafachuun dirqama akkamii baafannoo Oromoon akkamii bilisoomti. Oromoon akkitti bilisoomtu waan takka haruma takkaati seena. Ana isinima. Oromoo yoo bilisoomuu feete sheer godhi. Warra biyya jirutti dhiisa, warra biyyaatti dhiisa, warra Awurooppaa jirtan, Ameerikaa, Kanaadaa jirtan dhaggeeffadha. Koomunitii Kanaadaa, koomunitii Ameerikaa, Awurooppaa, Middle East, namni addunyaa tanarra jirtan Oromoon Itoophiyaa ala jirtan dhaggeeffadha wayin isinima. Waan san dhaggeeffadha. Waan kana riskii fudhadheetiin isinima deero. That's it. Okay, maal jette? Jaazi jaaf. Balaataan adeero balaataan tun balaataan serious adeero. Ana ol bee haasawee agarte in haasoo tun balaataan serious. Search godheetiin jira adeero calculation. Mathematics walit dheetiin itti yaadee gizee laalu Oromoon akkamii bilisoomuu qabdi karaa tokko qofa. Karaa saniin isinima warri ala jirtan. Hiriira gabbaana mana mootummaa dura dhaabbanna ni iyyina numa galla wanni nu dalagu takka agartanii hin jirtu. Karaan itti dalaydu haruma takka karaa sanaanaa isinii maatii sheer godha seena. Dubbii gabaabdu wallaahi jaazi ni hofaltaa maal hofaltasa hofle ati
Jawar Muhammad anu Jawar Muhammad kabirati dhufeeti amma dhugaan isinii maati. Pilaana Jawar Muhammad kaa'e haqeerroo uume ani qeerroo biraatiin si uumammaas. Ka Jawar Muhammad san hidharra akka ba'u Oromoon akka bilisoomtu karaa tokko qofa dhaggeeffadhu. Balaaxaa himiga seenaa invite godhe nama himi jazi himi akkanumatti ni dhaabadda xiqqoo shawayyaa waa sheer godha. Eenyuuf ni deemani beektaa? Ummata Kanaadaa jiru, Ameerikaa jiru, Awurooppaa jiru, Oromoo adda addaa ta biyya addunyaa keessa jirruuf ni deeman kabiraatiin. Dura nuti qabsoo asirraa eegalle. Guyyaa nuti qabsoo asirraa eegalle biyyarraa warri biyyaattis qabsoo godhuu danda'uu ni danda'a gizeessan. Okay. Shukri. Maal jetti? Sheer godhi shukri. Shukri ganda gaaraa ati sheer godhi mee. Oromoon ni maafan dubbii laal gabaabduu takka yoo laal guddoo fakkaattikin easy hangan takka easy. Mootummaa Itoophiyaa tana Abiyyi kan hora fallaaqoof hangan takka dubbiin hangan takka calculation isaa kaayetiin jira yeroo dhume dubbiin easy wanni wal kadhatan takka jiru. Fiteetiin jiran dubbii Oromoo seenaa sheer godha naannaa isinii mamee dubbiin gabaabduudha. Hiriira Ameerikaan ni baana laalamma Oromoon tuni hiriira Ameerika baate Awuroopa baate Kanaadaa ni baana nam takka nu dhagahu. Jawaaruma hidhame kana hidha baasuu dadhabne. Maaltu samuu nu godhe ni beektaa? Karaa wallaalle karaan haruma takka karaa naannaa isinii maal dhaggeeffadhu. Oromoon addunyaa jirtu ni hiriira ba'u qabna. Hiriirri nuti baanu mana mootummaa biyya sanii dura dhaabbachuu hin qabnu. Hiriira gizee baana bikka dhayinuun isinii hima. San booda hidhatti haa guuramnu fedhu waan fedhan haa godhan fedhu addunyaa maa walitti hin laaqamne. Wooma takka godhu qabna. Wanni nu gootu takka easy xiqqisho. Okay. Amma isin nama diidamiif wayi amma niin himan himeetumaan irraa bu'a amma. Oromoo Kanaadaa jirtu, Ameerikaa jirtu, Awurooppaa jirtu hundi mana mootummaa biyya sanii dheeyxee nu dhagaya hin jiin. Abadan wanni ati gootu Oromoo walitti qabama hiriira ni baana. Guyyaa nu baasaa guyyaa san Kanaadaa ka jiru, Ameerikaa ka jiru, Awurooppaa ka jiru hiriira baanee isa dhee hiriirri nuti baanu isa dheeyne ni beektaa? Mana mootummaa addunyaa duran dheyne imbaasii Itoophiyaa dhaqu qabna. That's it. Imbaasii Itoophiyaa dheeyne caccabsuudha. Easy dubbiin dubbi. Imbaasiin Itoophiyaa ha Kanaadaa keessa jiru caccabsinee ari'uu qabna asirraa. Imbaasiin Itoophiyaa nu wakkaluu caccabsuu qabna taa akka Kanaadarraa, Awuroopparraa, Ameerikarraa. Yes or no? Mootummaan biyya kanaa imbaasiin kun maatuuxanii gizee jedhe. Imbaasiin kun imbaasii Itoophiyaatii miti nu wakkaluu nu fixu jira biyya Kanaadaa keessarraa. Kanaadaa keessa imbaasii Itoophiyaa hin feenu. Dan Itoophiyaa imbaasiin Kanaadaa ari'u, Ameerikarraa ari'u, Awuroopparraa ari'u, Iyyarraa ari'u,
ilmaan Oromoo imbaasii Itoophiyaa dhaqaa caccabsaati ari'a nu wakkalan dhume dubbin nuti Itoophiyaan mootummaan Itoophiyaa hin jiru akkam imbeesa Itoophiyaan yoo mootummaa yes fakkeenyaaf Itoophiyaan imbaasii qabdi imbaasii jechuun nama mootummaa takka qabuutu imbaasii qaba imbaasiin Kanaadaa yoo jiraatte Itoophiyaadhaaf okay maal na wakkalti caccabsaa ari'a Canada rice, Europe rice, America rice. Imbasi Ethiopia bika agartani caccabsaati ari'a. Imbasis caccabsa namticha imbasi sanis manasa caccabsa ilman saastis ari'a Europa fi Canada hunda keessa. Ilman Oromo warri ala jirru kana goona jechuudha. Kabiyya keessa jirutti fufa waan biraat inni isti godha. Yes. Idea kanamma dhuga mo dhugaa miti yaada kana dhagaa wasirratti imbaasii Itoophiyaa Kanaadaa keessatti arguu hin dandeenye Ameerikaa keessattis Awurooppaa keessattis ilmaan Oromoo nuti caccabsuu qabna imbaasii Itoophiyaa akkanuma hiriira baanee City Hall mana mootummaa maarree dura dhaabbannee yaa mootummaa Awurooppaa yaa mootummaa Kanaadaa yaa mootummaa Itoophiyaa nu dhageeya nama keenya hidhan nu maarree itti dhiisaa isaan itti dhiisteetuma imbaasuma Itoophiyaa dhiiteetuma mana isaanii caccabsitee isaanuma ari'u Itoophiyaa imbaasii gadda fakkaareera Ari deemi Itoophiyaa deemi nuti hin qabnu imbaasii Itoophiyaa nu wakkalanu manna kun abadan Itoophiyaa yoo nu wakkalan nuti ilmaan Oromoo dura bilisoomuu qabna hidharraa bahuu qaban uummanni isaa Oromoo qofaa miti namni poolitikaan hidhame shanyiin fedhe hidharraa bahuu qabdi Itoophiyaa keessa yoon taane imbaasii ayu qabna sira warri biyya alaa jirru Itoophiyaan imbaasii caccabsuu qabna that's it caccabsa Itoophiyaan imbaasii caccabsa that's it mana hidhaasen ana eegala jeela seenu ana caccabsa Itoophiyaan imbaasii caccabsuu qabna ka Ameerikaa jiru ka Kanaadaa jiru ka Afrikaa keessa hundaa biyya fedhe waa jiraatu Nairobi rice egalati area ila South Africa egali namni Ethiopia tat Oromo ko famiti Ethiopia ልጅ የሆን የኢትዮጵያ ልጆች የኢትዮጵያን ኤምባሲ everywhere ጨጨብሱ ቀብደን መስበር ማባረር አለባችሁ ያለ በለዚያ no freedom we don't have embassy because we don't have freedom in back home our people is die and ልጅ ከዩኒቨርሲቲ ስለተናገረ ነው እግሩን ሰባብሮ እስር ቤት ያስገቡት ለምን no freedom in Ethiopia no shit we don't have an embassy there embassy kamnu jechu dume dubbin amme sinigale dubbin share goda nama hunda branga only no Oromo miti 8 something Ethiopia kaisa shanyi meka jira dero how many million 80 something all of them especially warra the boobies ya the boob church ya the boobies ባሪያ ብሎ እየተጫወቱበት ነበር ከድሮ
እናንተም ታገሉ ለፍሪዶም የደቡብ ልጆች አንተ አማራ ነኝ የምትል ደግሞ አማራ ነኝ የምትል ኖ ኦሮሞ ኖ አማራ ኦሮሞን እንጅራና ኢልሞን አማራ ማለት ሃፍ አማራ ብየ ኦሮሚያ ከይስ ጅርተን ኦሮሞ የሆነ ፍጡ ፈቴ ኦሮሞ መጨረስ ከፈለገ ስንት ዘር ነው ኦሮሚያ ውስጥ ያለ ህዝብ ስንት ዘር ኦሮሚያ ውስጥ አለ እኛ የኦሮሞ ልጆች ይሄን ሁሉ ተሸክመን እያለን አብይ ኦሮሞ አይደለም ወላ አማራ አይደለም ምንም አይደለም እሱ ሰይጣን ነው የሰይጣን ልጅ ጆዋርን አስሮ ምኑን ገሎ አጫሉን ገሎ ምናምን እንደገና ሰውዬ ንጉስ ሆናለሁ ይላል ንጉስ እግዚአብሔር ብቻ ነው so we are Ethiopia people እኛ የለንም ኤምባሲ ውጭ ሀገር ውስጥ ያላችሁ የኢትዮጵያ ልጆች የኢትዮጵያ ኤምባሲ ሄዳችሁ መስበር የኢትዮጵያ ኤምባሲ ባለበት ቦታ መስበር ማጥፋት አለባችሁ የለንም የኢትዮጵያ ህዝቦች እኛ የለንም የኢትዮጵያ ኤምባሲም የለንም because we fucked የኢትዮጵያ መንግስት is dictator ቁሻሻ ነው ከሰማችሁን ስሙ but I am fucking Oromo I want to tell you something anil Oromo tidgefada ኢትዮጵያ ኤምባሲ ደይኔ ጨጨብሱ በቃ ደለጋን ተንጀተነው ኢትዮጵያ ኤምባሲ ዋንጀን ካናዳ ከሰትስ ነው ወከሉ እኔ ግሩፕ ኡመነቱ ደይኔ ጨጨብስን አና ዱረዴም አና ኢትዮጵያ ኤምባሲ ደቀቲን ጨጨብሴ ማነሰኑን ዳው ሰምቦደ ፖሊስኒ የከና ጊዜ ነው ደስ ዋንተ ከነ ጎዳን ይንቀቡ ኤምባሲ ያሚ ማላሲ ጎድ አገሎ ቀራ ቢየሳ ኢትዮጵያ ሰን አብይ ብረት ያገሉ ኡመ ዱብን አስሙን ታዋ ኢትዮጵያ ኤምባሲ ቀምኑ ቂያማ ከነ ኡሙ ሰምቦደ ኢትዮጵያ ሚቲ ኦሮሞ ብሊሶሙ ቀብቲ ጆዋር መሐመድ ሂደራ በቀብ በቀላ ገርባቲ ሲደራ አጀዙፍ ደመን በውቀብ be careful hospital geysan isas sistema namicha shay hanganwan isini maniti share goda dagefada namni biya ala jitan America Canada mare khana jirtan hanga dufani akko fi ahaho khay ajesan dagefaten tay adio nyate burre mo dalachaf sita gan takka tigana yonu tichal janna dero wan brief demo munno gabron fata gana ummata shaytana khana nano oromia mas dam sini dam tak generally military dranu julat jaina bagalulte se agar jain gin as devi oromo vloli dranu julat islam san dama tak police oromiat as debi family ti jitai ti lafateti fi family te diga khetifan yohin saretat tak lamji
خمبراجن نمني أمريكا جرتن نمني أوروبا جرتن كندا جرتن أورومو كومنيتي دام ساني سني دام شيختي انسيتي يا كري إثيوبيان إمباسي إني تشابسو قمنا إثيوبيان إمباسي أريو قمنا بيا خنرا بكما جرورا إسيني قلما خانا دوبين قياتي شير قدا سنبودا حاسونا خيان كنو ورأد إثيوبيا على جرتني سنيما إثيوبيا على بطني بيا أغا خيسا نجر أفريكا إيجيا ميدل إيست أمريكا أستراليا whatever namni jiran hundinuu wanni gootan Itoophiyaan imbaasii dhahee caccabsu hiriira baane mana mootummaa biyya sanii nu dhagaya rabbi jaatine kana kuno mootummaan rabbi ingaratina akaatuma imbaasii Itoophiyaa mana isaa barbaadaatuma dhayneetuma imbaasii gayyamne naka inni baastu caccabsu dheeysa ari'u mootummaan biyya sanii gisee dhufte nutin feenu imbaasii Itoophiyaan feenu nurra ari'aadha nutiitu Itoophiyaa malee namicha kun Itoophiyaa nurra ari'a imbaasii Itoophiyaa nuti kaayat haaret nama mirga ilmaan Oromoo ilmaan Itoophiyaa mirga isaanii eegu nuti kaayate imbaasii dhugaa imbaasii fake imbaasii bineensa nu astaa'ee an Itoophiyaa wakkala imbaasii jees nu taa'u ari'u qabnaa mana isaatis gumnee mana hidhaa anaa dura seenaa anaa eegalaatii maassalaama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu sheer godha hangasmaan isiniin jaa